Margituro tube. Jirra jirtu ilmaan Oromoodha. Nagaan koo kan jaalalaaf kan kabajaa bakkuma jirtanitti sinaa qabu. Asumaan viidiyoo kiyya share like gochuu hin dagatina. Laayikiin keessan na jajjabeessa. Warri maatii kiyyaa naan ta'in immoo asumaan akka maatii kiyyaa naa taatan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Egaa wabiin Hacaaluu Hundeessaadha. Abbaan ishee irraa wareegamee waggaa guutee jira. Sirba Hacaaluu Hundeessaa sirbitee jechuudha. Galgaloo koo abbaan ishee jedhee sirbitee. Abbaa ishee goota keenya ilma Hacaaluu Hundeessaa seenaan hin dagatu. Goota dhugaa leenca qixxee kumaa. Hacaaluu Hundeessaa jechuun nama laphee hanga sibiilaa, nama hojjaan gabaabaa, laphee isaa hamma harda samii. Hacaaluu Hundeessaa ilma Oromoo. Ilma Hacaaluu Hundeessaa jechuun leenca Oromooti malee Hacaaluu Hundeessaa bichaa miti. Abbaan ishee irraa wareegame akkasiin sirba isaa sirbitee garaa nama nyaatti. Daa'imni kun jechuudha baay'ee nama gaddisiisa. Ijoolleen isaa kunillee booda sirba abbaa isaanii seenaa abbaa isaanii jechuudha. Isaan michaa osoo hin taane Oromoon hunduu kaganaa dhalatu kaganaa dhalatee lafarra jiru seenaa Hacaaluu Hundeessaa hin dagatu jechuudha. Seenaa bara baraa dalagee du'ee wareegamuun Hacaaluu Hundeessaa har'a abbaa malee guddatanillee seenaan abbaa isaanii bara baraa yaadata. Ilmaan abbaa hin qabne ta'anillee Oromoo sabni bal'aa hundarraaf abbaa obboleessa haadhaadha Hacaaluu Hundeessaa jechuudha. Ilmaan isaa kana bichaadha osoo hin taane ilmaan isaa kan lafee isaa keessaa kan jilba isaa keessaa ba'an yoo ta'u Oromoof Oromiyaaf jiraates Oromiyaaf du'e Hacaaluu Hundeessaa jechuudha. Wareegamuunsa Oromoof jecha Oromiyaaf jecha. Seenaan yoomuu hin dagatu jechuudha. Hacaaluu Hundeessaa nama ofii qooqa taa'ee nama nyaachisudha. Nama ofii isaatii harka isaarraa fuudhee nama nyaachisudha malee nama ofii quufee nama beelaa halaalu miti. Yeroo darbe jechuudha. Baqattoota kanumarraa nan xumuraa.